waaqayyoodhaan hojiin kee dinqisiisaadha jedhaanii wa'iyyit bahal kileetta qaama lama amalooma lamaas hin jedhamu waan mana keenya keessa raawwatamu as teenyee hin beeknu sadarkaa qulqullummaa kanarra waan hin geenye har'as waaquma ammas waaquma borus waaquma wangeela mootummaa waaqayyoo jijjiiramuu dhabuu waaqayyo agarsiisa Kiristoos Iyyasuus maqaan jedhu sima siggaawee maqaa waloomaati kitaabolee kakuu duraa keessatti maqaan kun hin jiru beekamaadha waaqummaarraa gara uumamummaatti hin jijjiiramu jechuudha waan hojjechaa jiranis hin jiru omaa hojjechaa jiranii jedhee murteessuu danda'a garuu hin danda'u maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራጎፍታ ኬኝ ፈይሳ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉረሳ ቁልቁላትን አኑ ኤቢሲ ዋቀዮን ገለንሳ ፋተው ቢያላስ ቢያኬሰስ ቴሰኒ ሰገንታ ከኖርዱፋት ከንጅርተን jaalatamtoonni ijoollee waaqayyoo maqaa waaqayyootiin maqaa gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiitiin akkam jirtu saatii kanaan kan nu ga'e sagalee isaa qulqullaa kan akka soorannoon carraa isaa nuu laate waaqni abboota keenyaa waaqni waaqotaa mootiin moototaa gooftaan gooftotaa gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos maqaasaa waamamee hin quufamneen arjummaasaa dubbatamee hin dhumneen jaalala abboommaasaa daangaa hin qabneen baabiiftuudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa uumamtoota maraan bara baraaf kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u fageessituu eekkamsaa fidduu araaraa argamsiistuu soorata jireenya bara baraa guggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni shifaa ta'u qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni hayyoonni akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaanitti galanni isaaniif isaa ga'u egaa akka fedhaaf jaalala waaqayyootti guyyaa kana sagantaa har'aa kanatti kan adeemsifnu kutaalee darban keessatti shakkitoonni bara qulqullicha Qeerloosii fi Phalaadiyoositti turan yookaan ammoo mana kiristaanaa irratti gidiraa adda addaa baay'isaa turan gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ganuudhaaf sababoota isaan dhiyeessaa turan keessaa inni tokko qaal sigaa koona gaalee jedhu keessatti koonan kun jijjiirame jedhu jechuu agarsiifti waan ta'eef isa kana ammoo gooftaan waaqayyoon nama gara ta'utti jijjiirame yaada jedhu kaasanii yookaan ammoo willaaxee fi miixat se jedhamu kaasaniiti haala kanaan barumsa isa doogmaawaa ta'e diiguudhaaf carraaqa yommuu turan sana qulqullichi Phalaadiyoosii fi Qeerloos ammoo barumsa isaanii jalaa fashaleessaa turan jechuudha. Barumsa shakkitootaa barumsa gantootaa harkaa fashaleessaa turan jechuudha. Waaqayyoof galanne haa ta'u. Isa kanaan wal qabsiisanii qulqullichi Qeerloos faa akkasin jettanitti koona jechuun wullaaxee jechuu hoo ta'e jijjiiramuu geeddaramuu jechuu hoo ta'e
wakonanna miskaayina egzi'oo inni jedhu kun waaqayyoon dahoo nuu ta'e bakka jedhutti hoo dahoo gara ta'utti jijjiirame mana gara ta'utti jijjiirame yookaan ammoo gaaddisa gara ta'utti jijjiirame jedhee gaafata jechuudha. Koona jecheedhu gochibsa jedhu hiika 50 ol akka qabu immoo isinitti mee jira. Yeroo waaqayyoon nu eeyyametti immoo takka lama innee ilaaluufaa dandeenya. Hamma waaqayyoon nuuf eeyyameen jechuudha. Nuuf eeyyameen jechuudha. Kanaafuu akkasin jettanitti miti. Waa'ee qulqullicha Musee kaasanii ulee Musee gara bofaa jijjiiramte deebitee immoo ulee ishee taate. Gara siidaa soogiddaatti jijjiiramuu haadha banaanoo Looxii kaasanii wallaaxee kana hubachiisuu yaalaniiru. Dabalataan ammoo Nabukadanatsooris gara bineensa baddaa ta'uutti jijjiiramee ka'ee immoo gara namummaatti waggaa 7 booda immoo deebi'eera. Kan sammuu baay'ee tureera. Akka ulee Aroonitti miti. Turtii yeroo gabaabaa keessatti miti kan raawwatame waggaa 7 booda kan sammuu. Kan nama ajaa'ibu jechaadha. Kan nama ajaa'ibu. Kanaafuu kun faa turanii. Qulqullichi Qeerloos itti aansee wa'ii koona bamiixat jijjiiramuudhaanis miti. Maaliif hojiin gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos hin jijjiiramu waan ta'eef jechuudha. Hin jijjiiramu. Waaqadha waaqummaarraa jijjiiramee nama qofaa namaa yookaan ammoo merely human yookaan eruuq bi'isii isa jedhu sana hin taane yookaan ammoo gara ta'utti hin jijjiiramne. Jijjiiramuun as keessa hin jiru. Sababa kanaaf wangeelli gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosis kan hin jijjiiramne sababa kanaaf ta'e. Maaliif gooftaan hin jijjiiramu waan ta'eef sagaleensas hin jijjiiramu. Gooftaan barootaan hin murteeffamu waan ta'eef wangeelli isaas sagalensaas daangaa yerootiin hin murteeffamu jechuudha. Daangaa fageenyaatiin, daangaa bal'ina lafaatiin hin daangeeffamu. Isa kana nu barsiisanii jiru jechaadha abbootiin keenya. Nu barsiisanii jiru. Isa kana yommuu hubannu akkas nuun jedha. Wangeela Maarqoos boqonnaa 16:8 irratti ወፈነውሙ ይስብኩ እምስራቀ ፀሐይ እስከ ዓረብ ለኩሉ ፍጥረት በወንጌል ቅዱስ ዘኢይማስን ለሕይወት ዘለዓለም jechuudhaan lafa nuuka wangeela qulqulluu kan hin jijjiiramne fi jireenya bara baraaf ta'u uumama hundaaf ba'a biiftuudhaa hanga lixa biiftuutti akka lallaban isaan ergee ofannoomu isaan ergee jechuudhaan lafa nuuka. Wangeelli isaa yoomuu hin jijjiiramu jechuudha. Maaliif? Jijjiiramuu dhabuun wangeela gooftaa maal agarsiisa hoo jenne jijjiiramuu dhabuu gooftaa agarsiisa. Jijjiiramuu dhabuun wangeela mootummaa Waaqayyoo jijjiiramuu dhabuu Waaqayyoo agarsiisa. Waaqayyoon duris Waaquma, har'as Waaquma, ammas Waaquma, borus Waaquma. Waaqummaarraa gara uumamummaatti hin jijjiiramu jechuudha. Hin jijjiiramu. Isa kana gaafa namoonni amantaa hin qabne ilaaluu yaalan bitaatti gala. Maaliif? Isaan kan beekan waanuma xiqqishu wayiiti. Kitaaba amantaa dubbisnee jirra kan jedhanis takka yookaan 2 yookaan 3 akka mana kiristaana keenyatti immoo lakkaa'ameetu hin dhumu. Kitaaba nuti fayyadamnu jechaadha. Kitaabolee addeessituu dubbii Waaqayyoo yookaan ammoo annotation of theology or theological annotation sa jedhamu jechuudha. Bal'inaan ibsanii gadi fageenyan gadi bu'anii sirritti galumsaawwan kitaaba qulqulluu keessa jiran hunduma isaanii taateewwan uumamaan wal qabsiisanii kama Waaqayyoon
uume wal qabsiisanii uumamtoonni waaqayyoo amalooma waaqayyoo labsu waan ta'eef jechuudha. Eenyummaa waaqayyoo beekuudhaaf xiqqaatus eenyummaa hojii isaa beekuun barbaachisaadha. Samaayatiin aggaraa sabaata እግዚአብሔር akkuma jedhu jechuudha. Uumamtoonni harkasaa samiiwwan laftis uumamtoonnis biqiltuunis uumamni marti uumamaan marti hojii waaqayyoo ni ibsa jechuudha. Ni ibsa ifa baasa. Guutuma guutuutti ifa baasuu didus fakkeenya irruu ta'us inuma ibsa garuu. Isa kana beekuun barbaachisaadha jechuudha. Eeyyen. Kama iyyidallu lamalakkoot. Isma iyyidallu lamalakkoot. Waaqummaadhaaf malakootiidhaaf jijjiiramuun hin malu. Jijjiiramuun waan hin malle. Maaliif? Waaqayyoon yommuu samiif lafa uumu waaqa ta'ee erga uume booda uumamaan ta'u. Waaqayyoon uumuu isaatiin duras yommuu uumuun boodas waaqayyoon waaquma. Uumaan keenya waaqayyoon uumaadhuma. Uumaa ta'uurraa uumamaa ta'uutti hin jijjiiramu. Eeyyen. Kana hubachuun sirritti qabachuun barbaachisaadha jechuudha. Sirritti beekuun barbaachisaadha. Maaliif hoo jenne? Nuti uumamtootadha. Uumamni immoo uumamaan tokko immoo amalooma uumaa guutuma guututti dhibbatti nan murteessa murtii kootiin ta'a jedhee immoo murteessuu hin danda'u jechaadha. Hin danda'u. Maaliif uumamaadha kan? Hojii harka waaqayyooti. Hojii harka waaqayyoo erga ta'e hojii ta'ee raawwatee hojjetaasaa bifa kanaan na hojjedhu na tolchi jechuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Duuba garagalee akkas jechuu hin danda'u. Namni supheedhaa okkotee tolcha. Okkoteen sun deebi'ee nama sanaan bifa kanaan odoo na tolchite bifa kanaan odoo na bareechite hin jedhu. Maaliif seerri uumamaa namaan eeyyamure? Bifa kanaan ta'a waan ta'eef jechuudha. Haala kanaan ilaalama. Akkas nuun jedha kitaabni hayyootaa amantaa abbootaa boqonnaa 43 lakkoofsa 3-4 irratti ወበዚህ ግብር ኢይትከፈል ሀበ ክልኤ አካል ወኢይትባሃል ክልኤተ ነመ ተኡ ሳቲንስ ስርት ደገፈዳ ነመ ተኡ ሳቲንስ ቃመለማ አመሎመለማ hintaa'u yookaan gara ta'utti hin jijjiiramu. Wa'iyyiitbahal kileetta qaama lama amalooma lamaas hin jedhamu. Maaliif? Waan fooniin waloomeef waan nama ta'eef jijjiirame hin jedhamu. Waan nama ta'eef waan fooniin waloomeef qaama lama amalooma lama hin jedhamu. Maal malee? Qaama tokko amalooma tokko malee kan ni jedhamu. Bifa kanaan ilaalama jechuudha. Bifa kanaan ilaalama. Allah ahaduu gibru zakamatakat enbada filxat. Akkuma duraatti abbaasaa waaqayyo abbaa waliin jireenya barabaraasaa jireenya maloomaasaa hafuura qulqulluu waliin tokkummaa qabu sanaan barabaraaf jiraata. Yoomuu hin jijjiiramu. Akkuma duraatti duratti waaquma ture ammas waaquma borus waaquma. Hanga barabaraatti waaquma. Hin jijjiiramu. Jijjiiramuun galumsa kanaaf hin ta'u. Jijjiiramuun gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosiif hin ta'u. Eeyyen. Isa kana haala kanaan nu ibsa. Wa'akkoo utuu nabala sigaa. Tokkummaasaas foonirraa adda ba'ee miti. Tokkodha gaafa jennu amalooma lamarraa amalooma tokko. Qaama lamarraa qaama tokko gaafa jennu siggiw qaal waaqa nama ta'e gaafa jennu foonirraa adda ba'ee bakka foon hin jirretti malakoonni qobaasaa tokko ta'een jedhamu duruu tokkuma maal? Eeyyen. Tokko ta'e kan jedhamu waloomaan booda waan ta'eef fooniif malakoonni tokko ta'anii jiru.
Okan walooma gonkaatiin waloomee jira. Fitsum tawaahidoo kan jennu sababa kanaafidha jechuudha. Waloomaan booda lamummaan hin jiru. Osuma tawaahidoo ayitataa lamantaawee akkuma jedhu jechuudha. Waloomni gonkaan kun lamummaa dhabamsiisee jira akkuma jedhe jechuudha. Eeyyen. Walooma gonkaadha. Isaan garuu maal jechaa turani? Lakki. Erga gargar hin baane ta'e fooniif malakoonni erga gargar hin baane ta'e malakoonni gara foonitti jijjiiramee jira nuun jedhu Lootu Sabahat. Isaaf galanne haa ta'uuti. Lakki. Hanga nuu galuutti qofa herregna hoo ta'e beekumsi hunda galeessa ta'e immoo beekumsa Waaqayyooti. Kan Waaqayyoo beekuutu hundumaa ol beekumsa hundaa ol ta'a malee kan namaa miti. Namni waan isaaf hin galle mara hin ta'u jechuu kajeela waan ta'eef. Eeyyen. Waan isaaf hin galle mara waan inni nagarree mara hin jiru jechuufaa kajeela. Hin taane jechuufaa kajeela. Waan sammuu isaatiif dhiyoon taane mara fuudhee maal jedha jechuudha. Hin jiru sirumaa ta'uu hin danda'u jechuufaa kajeela jechuudha. Haala kanaan yaadaa jechuudha. Isa kanammoo yommuu ilaallu akkuma qulqullichi Phaawulos nutti hime jechuudha. Nasaaraa yaa Gabra. Foon garbicha isaa yookaan ilma namaa dhagna godhatee gonfatee waloome jechuudhaan dubbata. Kun jechuudha Waaqayyoon hunda danda'a akka ta'e beekuu dhabuurraa dhufa jechuudha. Beekuu dhabuurraa dhufa. Maaliif inni hunda danda'aadha ka? Hunda danda'aadha. Foon uume sana waloomuu ni danda'a. Eeyyen. Amantaan bootaa boqonnaa 47 irratti isuma kana nuu ibsa jechuudha. Foonuma dingil waladat tola gabaarehaa. Uumaa ishee ni deesse. Wa'utuni inni immoo foonuma uume sana waloomee waaqa amalooma taasisee mirga abbaa amaloomaa isaa teessisee jira jechuudha. Kun dhugaadha nama dinqa. Nama dinquunsaa immoo maalirraa madda hoo jenne jalqabumarraa nama uumuu nama fakkeenyaaf bifa isaatiin uumuu isaarraa jalqaba nama dinquunsaa har'a qofa miti barra. Yommuu inni foon addaamii waloomuu miti. Duruu nama dinqa balee wala እግዚአብሔር ግሩም ግብር ሰዋ ከናፍ jedhe jechuudha. Qulqullichi kabajamaan mootichi Daawit jechuudha. Saba kanaaf dubbate Waaqayyoodhaan hojiin kee dinqisiisaadha jedhaanii jechuudhaan kaasa jechuudha. Dubbata. Kanaafuu isa kanaan wal qabsiifnee yeroo baay'ee waa'ee sagalee Waaqayyoo gaafa kaasnu waan nuun galleef qofa hin jiru jechuu hin dandeenyu. Falaasamtoonni namoonni falaasama biyya lafaa warreen qo'atan jechuudha. Waan baay'ee kaasuu kajeelu. Waan nuti nagarre marti hin jiru jechuufaa kajeelu jechuudha. Eeyyee. Gariin Waaqayyoo mul'ata jedhu namaan. Akkuma gantoota kanatti jechuudha. Waaqayyoo mul'ata hin mul'atu. Kanaaf Waaqayyoon hin jiru jechuudha kaa. Eeyyee. Namana. Nuti immoo waanuma salphoo wayii waanuma gabaabduu garuu kan namni deebisuu hin dandeenye finna. Kan gantoonni jechuudha namni hundi miti kan gantoonni yookaan ammoo shakkitoonni yookaan ammoo beekumsa hafuuraarraa beekumsa dubbii Waaqayyoo yookaan ammoo theological know-how irratti namoonni fagaatan deebisuu kan hin dandeenye immoo gaafuma xiqqoo wayii gaafachuu dandeenya nuti. Fakkeenyaaf beekumsi waan mul'atu yookaan ammoo beekumsi namaa mul'ata. Ana argaa jirtu amma fakkeenyaaf beekumsi koo mul'ataa isinitti hin mul'atu. Waan killayyaadha raqiiqiidha waan ta'eef jechuudha. Garuu abaluun beekumsi isaa waan hin mul'anneef beekumsa hin qabu jechuu dandeenya yookaan ammoo wanti beekumsa jedhamu hin jiru jechuu dandeenya hin dandeenya. Waan ofii hin dandeenye sana gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiif gaafa ta'u garuu ija jabina biraa keessa seenna, difirati biraa keessa seenna jechuudha. Waanuma hin taane hin ta'a jennee fa'aa mormachuu dandeenya jechuudha. Kun gadaantummaa agarsiisa. Waaqayyoon
iji keenya kan arguu danda'u waanuma ija namaatiin ija fooniitiin mul'achuuf argamuu wanta danda'u qofa. Sunui eeyyama waaqayyootiin kan hojjetameedha nu. Waanuma kana argi kan ammoo arguu hin dandeessu, kana argi kana hin argini, kana hojjedhu kana hin dalagini jechuuf jechaafaa uumamu waaqayyoon jechuudha. Hanga humni keenya danda'u. Humni keenya immoo waan ijaan ilaalamuu fi qaqqabamuu danda'u qofa arga waan ta'eef sanarraa darbee waaqayyoo killayyaa ta'e, waaqayyoo hin mul'anne, waaqayyoo hunda danda'aa ta'e immoo arguu hin danda'u jechuudha. Waaqayyoo kan arge namni tokko illee hin jiru nun jedhee jira qulqullichi Yohaannis wangeela isaa keessa. Kana yommuu ilaallu namni waan arguu hin dandeenye hunda hin jiru jechuurraa of qusachuutu irraa eegama. Waan an hin laalle marti, waan ija kootiin argamuu hin dandeenye marti hin jiru jechuurraa of qusachuun barbaachisaadha jechuudha. Ganiinsa kana caaluufis nama saaxiluu danda'a ija ta'eef. Fakkeenyaaf namni sababa baay'eetiin wanta jiraachaa jiru tokko arguu dhiisuu danda'a. Arguu dadhabuu danda'a. Fakkeenyaaf fageenyarraa kan ka'e. Amma fakkeenyaaf waan iddoo ammatti argamnu ala wanta ta'e arguu hin dandeenyu. Arguu waan hin dandeenyeef hin jiru jechuu hin dandeenyu jechuudha. Fakkeenyaaf waan mana keenya keessa raawwatamu as teenyee hin beeknu sadarkaa qulqullummaa kanarra waan hin geenyeef jechuudha. Kun waan ta'eef mana koo keessatti omtuu hin jiru, namuu hin jiru, waan hojjechaa jiranis hin jiru, omaa hojjechaa hin jiranii jedhee murteessuu danda'a garuu hin danda'u. Kun jechuudha. Yoo itti siqan waan mul'achuuf qabamuu danda'u. Fageenyarraa kan ka'e garuu mul'achuuf qabamuu hin danda'u. Inni biraan ammoo kan uumama isaatiin kan hin mul'anne immoo jira. Fakkeenyaaf jaalala yoo fudhanne jaalalli jira beekamaadha. Ijaan hin mul'atu garuu. Beekumsi jira ijaan hin mul'atu. Waljibbiinsi waldiddaan kunis hammeenyis jira garuu mul'atu. Waan hin mul'anneef hin jiru jennaa jira malee. Jiraachuusa maalitti beeku? Gaafa namarra bulee wanti gaariin taane sun yommuu raawwatamu mul'ata jechuudha. Qilleensi bubbeen hin mul'atanii. Yommuu mukkeen fottoskan garuu, yommuu dambalii kaasanii galaana raasan garuu, yommuu dhukkee kaasanii samii yookaan waaqa diimeessan yookaan ammoo samii diimeessan garuu jiraachuun isaanii maal ta'a? Ni beekama jechuudha. Kanaafuu haala kanaan ilaalama. Akkas miti maal malee Allah ስጋሁ እሙነ በተዋሂዶ ዘእንበለ ፍልጠት ወዘእንበለ ውላጤ ወኢክፍለት ቃማን አመሎማን ኦዶ hin jijjiiramin odoo adda hin ba'in odoo addaddatti hin qoodamin foonsaa isa dhugaati malee jechuudhaan nu barreeffamee jira jechuudha. Amantaa abbootaa boqonnaa 43 lakkoofsa 3 hanga 4 irratti jechuudha. Jijjiirama tokko malee, gargar ba'uu tokko malee, waliin makamuu tokko malee. Haala kanaan nama ta'ee jira jechuudhaan sirriitti ibsa. Kun ammoo waan waaqayyoon fayyina dhala namaaf jecha si'a tokko qofa sunu kan taasise jechuudha. Malee baruma baraan dhalachaa, baruma baraan fannifamaa, baruma baraan awwaalamaa akkas miti hin ta'u. Maaliif si'a tokko du'ee nuuf du'a isaa tokkichaan dhala namaa mara du'a baraaree jira beekamaadha. Sanan booda'oo fayyina gonkaa namaa laatee gaafa namni fayyina barbaade fayyuu akka danda'u taasisee gara teessoo isaatti ol ba'eera. Kana mara taasisee jira. Kana yommuu jennu yommuu nama ta'u jijjiiramee jira hin jechisiisu akkamitti waaqayyoon hunda danda'aadha jennee irra mitire yookaan ammoo waaqni ortodoksootaa hunda danda'aadha kanneen biroon beeknu isaanuma beeka. Waaqni kiristaanotaa garuu hunda danda'aadha. Wanti isaaf dadhabamu hin jiru waaqni kiristaanotaa kan biraan beeknu. Waaqni keenya hunda danda'aadha. Namarraa dhalachuu danda'a, yoo barbaade du'uu danda'a,
du'a mo'ees ka'uu danda'a. Du'a mo'ee ka'ees gara teessoo isaa bara baraattis ol ba'uu ni danda'a. Duruu namarraa dhalachuu isaatiin aangoo isaarra hin hanqanne waan ta'eef. Mooraa loonii keessatti ciisuu isaatiin teessoo isaa isa qixa abbaa isaa maloomaa waliin jirurraa hin hanqanne waan ta'eef jechuudha. Achi hin hanqanne. Waan huccuudhaan marameef biyya lafaa waaqas samiis barruusaa keessatti kan qabate ta'uunsaa jalaan jijjiiramne. Odumaa amalooma isaatiin cimee jiru gara lafa bu'e dhufe. Foon Addaamiis waloome irraas dhalateera. Hunda danda'aadha. Hunda danda'aadha jedhanii raawwatanii kan ammoo hin danda'u jechuun ganiinsa ta'a yookaan burjaaja'uu ta'a. Ganiinsi illee kallattii tokko beekamaadha. Burjaaja'uu ganuufis amanuufis rakkachuu jechuudha. Bitaaf mirga daaquu jechuudha. Asii achi raafamuu. Burjaaja'uuf nama saaxila kanaaf jedhama jechuudha. Kanaafuu isa kana hubannee hubachiifnee ittiin fayyadamuun nurraa eegama jechaadha. Nurraa eegama. Isa kana yommuu hubachiisu qulqullichi duuka bu'ichi ifa biyya lafaa, ifa mana kiristaanaa, ifa addunyaa jedhamuudhaan kan beekamu duuka bu'aa Damasqoo qulqullichi Phaawulos akkas nuun jedha. እስመ ኢየሱስ ክርስቶስ ውእቱ ዘተማለም ወዮም ወክመ ውእቱ እስከ ለዓለም ክርስቶስ ኢየሱስ ከሌሰስ ሐረስ hanga bara baraatti isuma hin jijjiiramu yoomuu kan jiraatudha. Yoomuu kan jiraatu isadha jechuudhaan ibsee jira. Kuni jijjiiramuusaa jijjiiramuu dhiifama jijjiiramuu dhabuusaa bara baraaf jiraataa ta'uusaa akkamitti ibsaree jennaan Kiristoos Iyyasuus maqaan jedhu sima siggaawee maqaa waloomaati. Erga fooniin waloome booda maqaa ittiin waamameedha. Iyyasuus Kiristoos maqaan jedhu kun jechuudha. Malee kitaabolee kakuu duraa keessatti maqaan kun hin jiru beekamaadha. Maqaa kakuu haaraati malee, maqaa wangeelaati malee, wangeela keessatti ittiin ibsameedha malee yookaan immoo siggaaween yookaan immoo walooman erga nama ta'e booda maqaa ittiin waamameedha jechuudha. Sima siggaawee sababa kanaaf jedhama jechuudha. Isa raajii Isaayyaas boqonnaa 7:14 irratti isa jiru watsammayoo samoo Amaanu'eel kan jedhu jechuudha. Maqaasaa Amaanu'eel jettiin. Amaanu'eelis sima siggaaweedha jechuudha karaa biraatti. Haala kanaan ilaalama. Haala kanaan ilaalama. Kanaafuu Iyyasuus Kiristoos kaleessas har'as bara baraafis sanuma wanti jijjiiramu hin jiru. Isuma uumamuu addunyaan dura jiru. Isuma kalaqamuu biyya lafaan dura jiru. Inni har'a jirus borus jiraatu. Isuma dur jiru jechuudha. Haala kanaan ibsanii barsiisanii jiru jechuudha abbootiin keenya. Eebbisni isaanii nurraa haa buluuti. Isa kana haala kanaan hubachuu dandeenya. Abbootiin keenyas haala kanaan nu hubachiisanii jiru jechuudha. Qulqullichi Qeerloosis barataasaa Phalaadiyoos haala kanaan itti himee jira jechuudha. Barumsa Nisxiroos bifa kanaan jalaa fashaleessaa turan jechuudha. Fudhatama dhabsiisaa turan jechuudha. Soba ta'uusaa saaxilaa turan jechuudha. Kanaafuu nutis kanarratti hundoofnee barumsi doogmawaa manni kiristaanaa barsiiftu keessattuu iccitii namoomaatiin wal qabatee, iccitii waloomaatiin wal qabatee, iccitii nama ta'uu waaqa ta'uu namaatiin wal qabatee, iccitii waaqa nama ta'een wal qabatee barsiiftu sirritti hubachuu fi qaacceessuun nurraa eegama jechuudha. Nurraa eegama. Isa kan beekuu dandeenyan lolaan shakkummaa fedhe haa lola'u. Roobni shakkii hamma fedhe haa roobu. Bubbeen shakkii hamma fedhe haa bubbisu. Yoomuu hin warraaqu. Utubaa cimaa, utubaa amantaa cimaa, hundee amantaa cimaa hundeeffate abbaan kamuu barumsa dogongoraatiin
dogongoree barumsa sirriirraa hin maquu jechuudha. Isa kanarraa dhaabbannee barannee sargeenye immoo namoota dhageenye dabarsinee haala kanaan jiraachuu fi cimuun barbaachisaadha. Yeroo ammaa kanatti immoo kanaan wal qabatee hundee amantaa wal qabatee iccitiiwwan ciccimoo kana fakkaatan wal qabatee barumsi fagoo kennamaa jira. Akka waldaa qulqullootattis kennamaa jira. Kolleejiiwwan afuuraa'oo, yuunivarsiitiiwwan afuuraa'oo kan mana kiristaanaa Theological Seminaries, College, yuunivarsitoota baay'een isaanii jiru kan nu barsiisuu danda'an jiru. Kanaafuu carraawwan jiran kana fayyadamnee ijoolleen tawaahidoo sirriitti barannee namoota waan hin beekne haasa'an irraa of eegnee waan hin beekne maaliif jenna tuffiif miti. Yommuu gaafataman deebisuu hin danda'ani waan ta'eef deebisuu dadhabnaan duruu waan hin beekne haasa'u jechuudha gabaabumatti. Kana beekuuf ammoo hagas mara nama falaasama beeku ta'uu namarraan eegamu. Waanuma gaafataman sana deebisanii gaafa isaan gaafatan deebisuu hin danda'ani ta'anaan hin baranne jechuudha. Waanuma hin beekne haasa'u jechuudha. Isa kana akkas jechuuf beekumsa hagas mara gadi fagaataan hin barbaachisu. Naman gaafatu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu sirriitti hubannee ittiin jiraannee lafarratti tajaajiltuu tattaaffattuu mana isaa samii irratti immoo dhaaltu mootummaa isaa akka nu taasisu fedhii feeyyamni isaa qulqulluun nuuf haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse waaqni abboota keenyaa, waaqni waaqotaa, moototaa, gooftaan gooftotaa, waaqni keenya, fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waaqa bara baraa, waaqa ilma waaqaa galanni isaaf haa ta'u. Giiftiin keenya kan giiftii keenya Maariyaamii jechuudha. Dhandhama ishee afaan keenya keessa, jaalala ishee immoo laphee keenya keessa nu haa itichu Waaqayyoon. Bakka itti hanqise, bakka itti dabse, baafa malaayitiyuu qiddusaan, afaan ergamoota samiitiin, baafa liqaawunta beeta kiristiyaan, afaan hayyoota mana kiristaanaatiin Waaqayyoon itti haa gootu. Nassuhu ወእመኑ በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበቲቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteettiiti. Wangeela qulqulluutti amanaatoo gaabbii galaa. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑሃቱር